بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Eegaa nabi sallallahu booda faayidaa gartee ramadaanni qabutti aanaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baatii ramadaanaa tana gabrootan isaatiif filee gartee jidduu amataarraa baatii takkii tana isaaniif kennuun caalmee isiin if keessaa qabdu yoon ifi kalaalu taane caalmee ramadaanaatiif quraanni isii keessatti buufamu nu gahaadha. Sunis Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo duraatiif quraana wayitaanii fi lawhal mahfuud irraa Baytal Uzzaa mana ja'amu kan samii duniyaarra jiru jechuun samii takkaffaarra jiru achitti gabbuuse. Sunis buufamiinsi quraana sunii baatii ramadaanaa keessa ture. Buufamiinsi quraana sunii baatii ramadaanaa keessa ture. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti nuuf himutti shahru ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan. Baatiin ramadaan baatii Rabbiin gartee quraana keessatti buuse. Caalmee isiirraa qur'aanaatiitu keessatti buufame jechuudha. Akkasuma qabxiin itti aanu caalmee ramadaanaarraa Rabbiin halkan tokko godhee jira, halkan sunilleen kabaatii 1000 caalu ibaadaan isaa halkan sunii Rabbiin fuudhee ramadaana keessa kaa'e, halkan leelatul qadriitti sunillee bakka isaatti itti dhufna jechuudha. Na'am, qabxii sadaffaa nama gartee sooma afaanii qabuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkaanii fi nama sooma afaanii qabuuf Rabbiin akkaanii fi gartee hulaa jannataa ta maqaan isii Rayyaan ja'amtu ta warri sooman heddummeessunnaa heddummeessan qoftiin seenan Rabbiin isaaniif qopheessee jechuudha. Kan sadaffaati seennaa ramadaanni seenuu irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shayxaanaa fi shayxaana gurguddaa shayxaana hedduudhaan Rabbiin gartee isaan kana akka isaan baatii ramadaanaa kana simatan godhee jira jechuudha. Akkuma hadiisatti ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hadiisa Abi Hureyraa keessatti عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. رواه النسائي. Ergamaan Rabbii yeroonii fi caalmee ramadaanaa kanarraa nuuf himan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayita seennaa ramadaanaa gurguddaa shayxaanaatii fi jiinniidhaaniidha. Hagartee duraan gabroottan isaa akkaanii fi gartee dilii adda addaa dalaganitti isaan kaasu irraa hidha. Irraa hidhuu Rabbiin shayxaana irraa hidhu sun milikkanni isaa gabroottanuma Rabbii kana keessatti argamee jira. Sunis ka duraan yeroo hedduu salaata manatti salaatu takka akka salaata isaa keessatti laafintii qabu salaata isaa shanan masgida Rabbiitti dhiyaatee jama'aataan gaggeeffachuu, akkasuma hagartee duraan arraba isaatii fi hojii isaatiin illee dalagaan hamtuun irraa argamtu, yaani kullunaa zuu khaxa, namuutu dilaawaadha, akkasuma waliin dilii isaa sunirraa gabaabbachuudhaan sababaa shayxaanni irraa hidhamee milikata agarsiisaa jira jechuudha. Akkasuma gartee obboleeyyan keenya yeroo soomana ala kaaseetaa wallee taatee, akkasuma filaama adda addaatii fi waan akka bingootii fi akkasuma qumaara waan akka daamaatii fi waan adda addaa kan gartee Rabbiin walafaa nama fidu warreen dalagaa turan, ramadaanni seenuudhatti yeroo dhiyaatu kaaseetaa wallee qamus kaaseetaa wallee guduunfee karaa rameessuun, akkasuma aflaama adda addaa mana keessaa qabulleen kaaseeta aflaamaa sun takka kaaseeta filimaa sun karaa rameessuudhaan ija namaa dahuudhaan akka gartee namni ittillee hin diloyne ifillee akka ittiin diloyne karaa rameessuudhaan ramadaana kana simatanii jechuudha. Dalagaan isaanii sun hedduu bareedduu taatee argamti shari'aa islaamaa keessatti. Silaa akkasitti eega ramadaanni beeyillee shayxaanni ramadaana afaan akkasitti irraa hidhamee wanni kun dilii ta'uu Rabbiin isaan beeksisuudhaan karaa raameessan sunitti dilii ramadaana keessaa fi ramadaana ala walirra guddina qabdi malee diliin diluma, ammoo dilii isiitiitu walirra guddoodha. Diliin takka ramadaana keessatti guddina isiititu waan nama godha. Kanaaf akkuma karaa raameessanitti ramadaana boodallee akkaanii fi karaa raameessan nutilleen hawwii qabna. Kanaafuu gartee hidhannaa hidhamiinsi gartee shayxaanii hidhamu sun waan dhugaa tokko akka gabroota Rabbii gartee akka inni kun hidhame hojii isaaniitiin garsiisaa jiran ta'eeti argamaa jechuudha. Akkasuma hulaan jannataa ni banamti, hulaan jannataa ni banamti. Duba lallabaan tokko samiirraa ni lallabaa, maal jechuudhaan? Yaa namticha khayrii dalaguu yaada qabu, kara khayrii dhiyaadhu. Akkasuma yaa namticha hamtuun dalaga jee mataa keessaa qabu, hamtuurraa gabaabbadhu. Baatiin baatii rahmataati, baatiin baatii araaramaatii, namuu kara Rabbii keessanii deebi'a, araarama Rabbii keessanii barbaada. Rabbiin akkasumatti gabrootan isaa kan ibiddarraa bilisoomsa caalmee gartee Ramadaanni qaburraa gabrootan isaa ka duraan azalitti gartee Rabbii warra ibiddaarra godhe maali jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yamhu Allahu maa yashaa wa yuthbit wallahu yaf'alu maa yuriid. Rabbiin waan fedhe dalaga, fa'aalu limaa yuriid. Warra ibiddaa dhiyeen katabee eegasii gartee gabrichi kun gama isaa deebi'uudhaan haalli isaa Rabbi gammachiisuudhaan Rabbiin galmee isaa ta duraa warra ibiddaa godhe sun irraa haqee warra jannataa godhuu nam tokkolleen ka Rabbi dura dhaabbatu hin jiru. Rabbiin gaafas warra ibiddaa si godhe arra warra jannata, warra ibiddaa si godhe irrallee warra ibiddaa taataa wanni jaanii Rabbi gaafatan achi hin jirtu. Yaf'alu Allahu maa yashaa wallahu yaf'alu, Rabbii waan fedhe dalagaa, laa mu'aqqiba li hukmihi. Maaliif akkas dalaga ja'anii Rabbi gaafachuun nama dhibdii, deebisaa sun deebisuun hedduudha nama dhibdii. Kanaafuu Rabbiin gartee walillaahi utaqaa minan naari wadhaalika fi kulli leeylatin, halkan Rabbi irraa halkanaa cufaa Rabbiin gartee gabrootan isaa ibiddarraa bilisoomsaa ta'eeti argama. Akkasuma caalmee Ramadaanni qaburraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii gabrootanii araaramuudhaafi, dilii gabrootanii araaramuudhaafi. Sunis hadiisatti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam riwaayaa Ibnu Khuzaymaa akkasuma Ahmad bin Hanbalii fi Imaam Al-Bayhaqiin Abi Hureyraa irraa odeessa keessatti, gaaf tokko ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi sahaabaa isaa gorsuuf masgida dhufe. Minbararra ol bahe, minbararratti ol bahe. Wayitaanii fi ol bahe, minbarri kun sadarkaa takkaa darajaa sadii qaba. Kaduraa irratti wayitaanii fi ol bahe, faqaala aamiin. فلما طلع الثانية فقال آمين، فلما طلع الثالثة فقال آمين. منبر درجات درا ويتاني في البو سقلي سال فودي آمين جي، خلمدا اللي ويتاني في البو أكسمتي آمين جي، خصدفا اللي ويتاني في البو آمين جي. Eegasii sahaabaa isaanii gorsee, hadiisa inni sahaabaa isaatiin gorse keessa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa dachii tana fuudhee harka isaa irra kaa'eeti, fayahuzzuhunna hazzan, akkana Rabbiin harka isaa kana dachii tana achi jidduu kaayee hurgufee hurgufeeti, ayna muluku duniyaa wa jabaabiratuhaa, mee warreen gartee duniyaarra mootummaa qaban akkasuma gartee warri humnaan biyya bulchaa turan mee eessa jiran jee Rabbiin dachii gaafata. Nam tokkolleen ka isaaf deebisu hin jiru. فيجيب الله سبحانه وتعالى نفسه بنفسه، ربي إفما إفي ديبس، فيقول أنا الملك القهار، أنا ما قرتي موتين واجباه تركاتي أنا جيت. ربين إفما قرتي إفي فرقاباتك إفما إفي ديبسا جيتي. عبد الله بن عمر yeroo sun waan jee, ergamaa Rabbii minbara inni irra jiru sun ta'asiira gartee uummanni ergamaa Rabbii sahaabaa isaatiin gorsu sagalee isaa ol fuudhee sosso'iinsa inni gartee akkaan godhurraa minbarri ergamaa Rabbii irraan kufin jennee sodaachuu turre. Ergamaa Rabbii hanga gorsu gorsee gabbu'e. Wayitaanii fi gabbu'e, sahaabaan isaanii gaafatan, yaa ergamaa Rabbii, wayitaanii fi dhuftee nu gorsuu deemtu minbara yeroo dura ol baatu sagalee ol fuutee aamiin jettee، خلمدا وكذلك قلت آمين، حتى وفي الثالثة فقلت آمين وعلامة أمن، مالي في آمين جتي جاني قافة. دبا إرقام ربي صلوات ربي وسلامه عليه وانجي، إن جبريل أتاني فقال من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له فدخل النار فأبعده. جبريل تند في ويتان يرو درو البوسن تدرى يرو البوسن نما قرتي باتي رمضان ربي زافي سينا رمضان سببا سومني سيني سنين Rabbiin isaaf hin araaramin, Rabbii rahmata isaarraa haa fageessu naan jee, aamiin jii naan jennaan jalaa je'ee. Asirratti wanni argannu, baatiin Ramadaanaa wanni dhuftuuf Rabbiin dilii teessiif araaramu. Sunis tattaaffii abbichi godhate irratti irkateeti Rabbiin isaaf araarama. Namni yoonii fi gaafa Ramadaanni jiruu fi Ramadaana alatti dalagaan isaa yoo tokko taate, rahmata Rabbii irraa hedduu fagaatee jira jechuudha. Wanni ati Ramadaana dura daleeytuu fi ati Ramadaana keessa daleeytu, Ramadaana dura wallee dhaggeeffattaa, Ramadaana keessa illee wallee dhaggeeffatta. Ramadaana dura qumaara taphattaa, Ramadaana keessa illee qumaara taphatta. Ramadaana dura nama walitti jirtaa, sooma Ramadaana keessa illee, Ramadaana ala nama walitti jirtaa, Ramadaana keessa illee sanuma. Ramadaana dura gartee kijiba guddattaa, Ramadaana keessa illee, Ramadaana alaas yoo haalli tokkuma ta'e, rahmata Rabbii takka araaramni Rabbii hedduu fagaateetti argama jechuudha. Yeroo sun tanaafiin Jibriil aamiin jiinaan jennaaniin jala aamiin jee. Yeroon darajaa lammadaa ol bahu waan naan jee Jibriil, waman adraka abawayhi walam yudkhilhuma aljanna fa'abadahu, namni gartee haadha abbaa isaa jiru dhaqqabatee osoo inni fayyaa qabu isaanii gartee umriidhaan duniyaarra jiran dhaqqabatee isaaniif tolooluudhaan qaalii isaanii waan isaan fedhan bakkaan ga'uudhaan fadhinnaa isaa irraa jeteeta isaanii dursuudhaan akka gartee irraa barbaadan cufa guutuudhaan rahmata isaaniitiin gartee haadha abbaan isaa du'aa isaaf godhanii sababaa suniin Rabbiin haadha abbaa isaa irratti hirkatee haadha abbaa isaa irratti hirkatee Rabbiin gartee dilii isaa isaaf hin araaramin, sababaa suniin Rabbiin ibidda jahannam naqee Rabbi rahmata irraa haa fageessu jiinaan jennaan akkasitti jalaa aamiin jee inni aamiin jiinaan jennaan. Ta sadaffaati wayitaan ol bahu gartee waman dukirta indahu walam yusalli alayka fa'abadahu, nama tokko kaati isa biratti maqaan kee dhawame, wayita maqaa kee dhagee salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi imma sallallahu alayhi wasallam jee salawaata sirratti hin buusin, Rabbiin rahmata isaa irraa haa fageessu naan jeetiin aamiin jiinaan jee Jibriil hoggaa sun illee isa jala aamiin jee. Wanni irratti aamiin jechuu dandeelleen tana yoo kalaallu taane, Jibriil alayhi salaatu wassalaam sheekha Nabiyullah Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Jibriil muxaa'in tamma amin ka Rabbiin Quraana keessa dubbate warra malaayikaa biratti itti gaafataman malaayikaa Jibriili. Duniyaa tanarratti ammoo irra caalaa nama afdalul khalqi ala al-itlaaq Muhammadun alayhi salaatu wassalaam. Irra caalaan uumaa Rabbiin duniyaa tanarratti uumerraa Nabi Muhammadi. Sun hadiisa hedduu keessatti akka Nabiyallah Muhammad sun ragaa bee keessatti, ana sayyidu ibni Aadama walaa fakhr. Ani gartee gooftaa ilmaan Aadamii sunillee if dhaaduudhaaf hin jenne, Rabbiitu wa ammaa binicmati rabbika fahaddith naan jennaan gartee dubbadee jeen. Jibriilii gartee itti gaafatamaa malaayikaa, Nabiyyallah Muhammadii irra caalaa ambiyaa, Jibriilii irra caalaa malaayikaa, du'aa'iin isaan tokko godhee kaan jala amiin jedhu qeebalamiinsi isaa gartee waan mamiin takkaa shakkiin keessa hin jirretti argama jechuudha. Kanaafuu gartee seennaa Ramadaana irratti namni dilii isaa ta bara dheengaddaatii fi ta keessa dabree gama Rabbii isaa deebi'uudhaan akkaataa duraan keessa jirurraa jijjiiramuudhaan tattaaffii mataa isaatii fi akkasuma rahmata Rabbiin isaaf godheen karaa Rabbii as deebi'ee fursa baatii Ramadaanaa fi guyyaa 30 hanga kana keessatti dilii yeroo dheeraa dalagaa ture Rabbiin isaaf araaramuu ni danda'a jechuudha. Maadaama inni gartee yaani iltaja ilaa rahmati Rabbii wa ghufraani, gara araarama Rabbii isaa waan deebi'ee jiruun caalmayni Ramadaanni qabu Rabbiin dilii gabroottanii araaramuudha. Ka itti aanu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala foolee gartee nama sooma qabu isa biratti shittoo irra caaluudha, urgaa shittoo irra. Sunis hadiisatti ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi salaamu alaihi wa ittaanii fi nuuf himan. عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة، فاذا كان احدكم صائما فلا يرفث ولا يجهل، وان امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين، والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. الصيام لي وأنا أجزي به، والحسنة بعشر أمثاله. رواه البخاري. Ergamaa Rabbi salawaatu Rabbi salaamu alayhi hadiisa kana keessatti wayitaanii fi nuuf himan, soommanni gaacheena, tokkoo keessa wayita sooma afaanii qabu dubbii hamtuu hin dubbatin, dalagaa nama wallaalaallee hin dalagin, dalagaa nama wallaalaa hin dalagin. Yoo namni tokko lafaa ka'eetuma isatti gufate jechuun isa arrabsee takka hamtuu takka isaan je'e, anaa akkasaa jira je'ee lafaa ka'ee isa qixxaa'uudhaa miti. Aboo, ani soomanaan qaba, siifaa baasu jee irraa gabaabbachuu hoggulama, ani soomanaan qaba, ani soomanaan qaba. Yoo inni kawannatti jiru bakka sunirraa biraa fagaachuutu isarra jira. Maaliif jennaan, soomni isaa akkaan soommanni isaa akka isaaf fayyaa ta'e argamu sodaa namtichaatiif osoo hin taane, sodaa dalagaan isaa na duraa baddi waan ja'uun dalagaa isaa eeggachuudhaaf. Inna Allaha laa yudiicu ajra man ahsana amala, nama dalagaa gaarii dalage Rabbiin duraa hin balleessu. Sharxii gaariin sun irratti argamu sabachiisuudhaaf namticha isatti yaa'ii kaasisuun irraa fagaachuun isa irratti dirqamatee argama. Kanaafuu naam hoggulama soomanaan qabaajuuni Rabbii lubbuutii harkaa qabdutti, Rabbii lubbuuntii harka isaa hedduu kakadhe ijaa Nabiyyi Muhammad, afaan foolee gartee nama sooma afaanii qabuutiitu Rabbi biratti guyyaa qiyaamaa foolee miskiira urgaawaa. Kanaafuu gartee wanni akkasii fi nyaataa fi dhugaatii isaatiif fadhinnaa isaa irra ajjatee. Waan anaaf soomane soomanaanumaa tokkaan itti galata galchu beekaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ka itti aanu soommanni gartee gaacheena ta'uudha. Soommanni gabrichaaf gaacheena taa ibiddaa fi gartee hamtuu cufarraa, hamtuu isaa, hamtuu inni dalaguu yaada qabuu fi ibidda jahannamirraa illee gaacheena isaaf ta'etti argama jechuudha. Sunis hadiisatti عن عثمان بن عفان قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الصيام جنة من النار كجنة أحدكم من القتال. رواه ابن ماجه. نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام akkaan fi garteen soommanni kun gaacheena taanu fi man soommanni gaacheena ibidda jahannamirraa gaacheena namaaf taha, akkuma gartee tokkoon keessa wayitaanii fi dirree lolaa takka dirree jihaadaa dhaqee wantee isaa takka gaacheena isaatiin xiyya gartee uummanni kaafiraa itti asaru sun ifirraa ittisutti, Rabbiin gartee subhaana wa ta'ala sababaa soomana kanaatiin ibidda jahannamirraa isa ittisa, soommanni gaacheena isaaf ta'uudhaani. Kanaafuu soommanni faayidaa inni qabu takka kana. Ka itti aanu akkasuma gammachuu lama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama sooma afaanii qabuuf kaayee jira. Sunis hadiisatti عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك، وللصائم فرحتان. Gammachuu lamaan nama sooma qabuuf jira. يفرحهما خيت جمدو إذا أفطر تكا يرو فروني جمدا، وإذا لقي ربه فرح بصومه. Guyyaa boruu wayta fuula Rabbii bira dhufes dalagaa inni duniyaa irra dalagate soomaa tana Rabbiin guddisee, waan inni sammuu isaa keessatti hin yaadne isaa babaasee Rabbiin guddisee waan isaaf qopheessee jiruuf sun argachuudhaan gammadaa. Soommanni faayidaa inni qabu tana. Faayidaan soommanaa hedduudha. Yoon itti gabaabsinee ilaalle tana fakkaatti jechuudha. Sawaaba Rabbiin gartee nama soomanaatiif katabu wanni sun gartee hagana jaamee murteeffamuun hin danda'u. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: الصيام لي وأنا أجزي به. Soommanni kiyya, ana galata galchaaf. Akkana jechuun dalagaan ilmi namaa dalagu cuftinu Rabbumaaf dalagamti. Mataa isaatiif dalagata, ammoo Rabbiif dalagamti. Akkitti Rabbiif dalagamtu: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Jiruu fi duuti xiyyaas, qalmiinsi xiyyaa fi gartee salaatuu fi jiruun xiyya guututti Rabbumaa fi Rabbii aalamaa sun jii jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Nabi Allah Muhammad wayitaanii fi gorsu dalagaa dalayduu sumaatu faayidaa itti harkata, Rabbiin umaa takka ittiin argatu, ammoo fuula Rabbii barbaadaaf daleeyte ka galata siif galchu Rabbi teeti argama. Kanaafuu dalagaan namni soomana afaanii qabu, soomanni kun gartee namni haa arguu fi namni na haa dhaga'u irraa walaba. Keessa namaatiif soomana malee gubbaadhaan namni nama waliin jiraatee wayita kophatichi garagalee waan soomana balleessu dalagu ni danda'a yoo ni sodaan Rabbii isa hin qabiniin. Kanaafuu faayidaan soomanaa tana fakkaatteetti argamti. Qabxiin itti aanu gartee waan soomana keessa yeroo dalagan, soomana keessa soo jiranii waan takka takka kadaleedu jira. Wanni sun shari'aa Islaamaa keessatti akkaanii fi hayyamni itti kennamee jiru takka akkaanii fi sababaa suniin soomanni kee sirraa hin banne. Sunis namtichi gartee osoo soomana afaanii qabu warra isaatii waliin taphachuudha. Soomanni isaa irraa hin badu. Warra isaatii wajjin taphachuudha, soomanni irraa hin badu.